yeroon qabdu amma gaafa yeroo seentu koo yeroon qabdu yeroo laayivii qabdu. Bashannanuu yeroo maan dabarsite. jaalala kee fudhachuu malee yoom yeroo laayivii irra teesseetiin yetu qabdi jetta maznaanaa sanoo. Ila anaaf raachuun Finfinnee keessa jiraannaa. Duun walitti buusuu barbaadde haa ta'u. Akka taate taaneemmaa dhugaa rabbi kee gochuun qabaan dallaalummaa maaliifi ana akka keeyyatti yoo waa argachuu illee ta'e suma biraa waa argadha kan dallaalummaa waan ta'e asnuu baa sagalee qofaan mansuuree maaloo jechuun hin danda'u. Ila dubartii laayiviidhaan akka isheen seentun godinaa maaloo wallaahi dhugaan sin jedhan godina akkas. Fuushaatti arga fedhii yoo qabaatte aseentuun akka koote bakka kee miti dubartiin jarri xinnoo budi dibachuu barbaadu qophii barbaada wanti hundiyyuu rakkisanii namicha nana. Yookaan deefuuti miidhamta yeroo gabaabaa keessa makii koo jedhu namni baay'ee yoo akka carraa laayivii. Abduusee ni mirkaana irra laaliin ati akka minagiyaami. Jedhuuni kaamaa Abduusee. Ankoomosee kan see caalaa Finfinnee keessatti. Seeris maraatti maraadhaa bakka walumaa maraachaa jiraachuudha. Masiin lama yoo wal fuudhee mansuuriyyee inni abbaan jedhee tokko dhuftee seetti maramti. Makiina sii coggaarraa. Booda galasi mana keessa. Maayinta Dooktar Biyyaa. Dhugaa hawaasofne. Ispeeshaalii shamarroon Oromoo. Batalee siiriyeeslii jireenya keessa gaafa seenanii jedhan. Mucaa tokko godhatte, mucaa lama godhattee gaafa jettu. Tiiktookii achi booda ibaadaan rabbiitti deebitee abbaa manaa ishee kaaddamaa jirti malee amma maakiin godhattee ingilii taateef biyya ormaa gatii jirtuuf minaamin malee isteebil gootee abbaa manaatti heerumtee ijoollee godhattee maatii horatte dhugaan sin jedha ammuma seetii dikkileer gooti intini kana diileet gooti tiktaka ishee. Yaa tirra gaaggaallechi jireenya ilmaanii jaarsa sabbi dhugaadha. Jinitini jetti bakka jireenya kun hin darbaan bari. Amma umriidhaan kan akkas godhu hunda jira. Umriin kun gaafa dabalaa dhufu gaafa jireenya keessa seenan gaafa abbaa warraa godhatan gaafa ijoollee lama sadii godhatan kun hin bada bakka tasa. Inni ofumaan ni isaa deemu. Abbaa manaatiin ituu hin ta'in ofuma jaraatiin ni isaa deemu. Anamma jalqaba waggaa lammanarraa gaafan tiktaka kana jalqabu. Bakka sakandiidhaan laayivii galaa poostiin godhaa maaliin godhaa amma waggaa lama tootaalii qannasaa deemta. Ispeeshaalii immoo meenejii yoo qabaattee jettee maatii kee wajjin gaafa maatii horattee jettu yeroo kee kennaafii deemta jira. Umriin keessa dabalaa deema. Bakka wanti hunduu amma maakii wanti isheen agarra hin jiru. Laayiviinis. Wallahi wabillahi dhagaa guuranii manatti siin dhufin. Safaata wallahi wabillahi mataa hanqee dhiiga siin godhina mana siin dhufin amma faafee wallahi wabillahi dhagaa guuranii manatti siin dhufin. Safaata wallahi wabillahi mataa hanqee dhiiga siin godhina mana siin dhufee. Kan jireenya kooti nama tokko sodaadheen beeku. Ansi ilaal akkana qabeetuman ilaal iddatti seenaa koo yoo dhaggeeffattee ta'e seenaa kan koo warri beekan sitti himan. Intalli tokko akkuma kana gizee tokko dhiifama na gaafadhu diddee jennaan hirru kunne teessaatti buudha akka nannaan daafichaan amma yoona mana yaalaa jirti rifaatuudhaan. Ati garuu yeroo keessa jirta dhiifama na gaafadhu dubbii gabaabsi sukkaarri koo daballaan namni na qabuu danda'u jiruudhaan dhugaan siima. Ati akka nama barate jettee sanuyyuu doktora guddaa kana akkamitti anaan hin baranne akka nama barate ati akka nama barate no mati sagalee gadi qabe sanu qubarraa sana ta'in qubanatti raasin maal jechuun takka mee dhaasof qubarraasin quba kan sirraan ara dhugaa yoo firaanki taate aareetiin jirani maal taate godhaaf galee bara yoomi si arrabse eessatti si arrabse amma akka nama barate jette walammoo bu'i gadi mana kooti akka barbaadan si godha sin darba jette maal jechuu barbaaddeeti inniti mana keeti mana kan kee mana jannataa seete inniti mana kootiif si darba jette yoo ta'e anis fooloo 300 gadi hin qabu moo maal jechuu barbaadde inniti immoo akka nama barate jetta lammaffaa sadaffaa yeroo haasoftu quba kana raasa haasoftaati naman kabajju na kabajuu diddaadha moo doktora guddaa waggaa 27 barate kan dhiifama na gaafadhuuti ummanni hadhaggeeffatu dhiifama abdushee goota oromoo jedhilaa kunoo an sodaa tokko lalfiimee yoo jiraachuu fedhe dhugaan siima jabaadhuusin makii sagalee ol fuudhiiti amma immoo dhiifama natu balleesse jedhu ol fuudhu sagalee akkasi kana qofatti dawwaleetu nu araarsan sin dhagawan
قوانين بركنا دي بيورساني متي أنا يسد ويا شعر أبوس إيطاليا سابرا صفتي فما أنا تستبليت كان قوم وانتين أنا سوى لترار سنجو قدين سبوسة تبر يعني كان دي بيبري ورث نقول نمني ونو نعرف سدي فما نقافلو قوانين ثم أكرم نو فدو ما تكبر راسل وبقدر كانوا obboleesso carraa lama qabda iftu carraa lama sana keessa tokko biladhu yoo kana jaalladhu onnee kee keessa kaadhu nagaan jiraadhu yoo na jibbite mataa kee keessa na kaatta waan ta'eef allaqee qofa zageen An umrii kiyya guutuu jechuudha yoo qabriin ganna fuutellee an sima jaaladha maaliif taati nama tola ooltummaa naa oole nama yeroo an dhibame lubbuu tiyya naa baafteetiin na wajjin cinqamaa turteedhaati osoo addunyaa kanarratti abbaan fedha sitti duula an sitti illee hin duulu badii takkallee hin qabdu ati nama rakkataa bira dhaabattu hiyyeessa bira dhaabatta dhukkubsataa bira dhaabatta hidhamaa bira dhaabatta namni ati bira hin dhaabanne hin jiru namni haga keetii addunyaa kanarratti siif aslii malee namni oromoo ol ka'ee waa godhe hin jiru kun kijibu itti nyaatanii itti harugan namni tokko sooshaal miidiyaa kanarratti iftu ka'e wal fuuna iftu ka'e wal fuuna dhiisi haga bedhete oo gabbate bakka jaartii kee amansiisi wal fuunamaa shari'aan afurayya rakkoon qabu. natti heerumtaa iftu koo Sitti heerum. bakka ani fati fuunu malee argite nama kanaa jira dha iftu wayine iftu yeeko anama keetiti Ati kabar mubarak dhubar. lama sadii anaa bareedu afur shan wallaa kun dhadhaaba ajaa'ibaatti hin ga'u miira keessa jira rabbi olta isin haa gandu walla hin ga'u kana guutuun akka ijoolleen dhiiraa ammaa ammaa yaatu hojjedhu Guys. Gasly. hin ga'u zoori amma zoori garana miila garana ka garana lalla ka gama tokko quune eeywa La qudratu fannaa ajaa'ibnu ehee qudratu ajaa'ibnu